Kabaja muta dawo tota Kenya ba kajerta marati na geni Kenya kabaja fi jalala sunaga o koni kopiti moita warat iefate kan simbrang geni da kopiti moita warat iefate tibana sakasumasimo yero adada chuda di mole gara gara kasutan Marii ani sakasumasimo wanto tota kende fane simbranga tureda harakan rat iefano ke sumatu gari na double sabasa mata tegrai TPLF chuda kanadura meet ani biyati rat sakasumasimo insamu hawa sarati gei sature erga hojata ture kanadabala tani raya warana ratti meet and gay sature sana bodamo biyetti ke satti nagegna bore surato jinni hojjata ture ke sumattu biyetti birmadumma biya digu ke satti kanin hojjata ture akata ni be kama kan ratti an tiyefate adda waranatti gazetisto ta kenya chitti argamudan hojjo hojjata majru fi mita nanno sanatti ge ke sumattu wallo akasumasimo do wangara garatti kan simbran genya tsine saga tumratti no lin turasin injenna kawelin mariannu turti tasnega galashto ta kenya hirposh bo akasumasimo gamachu beguma bagana ganftan senin janna galtalaga hayye kesumattu addi bilisa basa umata tigray wogotan digdemi torban biyetti bulshatu rekesati mitale garagara mitati tinsammo akasumasmo mitaqabeñu matafi akasumas kanbiya sama turejra kanawli walqabatemi wantikasnu isarati tiqwadu banuti herpos rakan e akumatikaste ka wogotan digdemi torban darban kesati garen kun garen adda bilisa basa umata tigray okina but wan heddu taisati kanin turechuda qabeenya mancaasa ture lubbuna magalaafata ture wantindi ballese wan hedduda adda waranaatti wayta imallelle kan daawanne kan man kan walfakkaatu da wayeddutu badaati amantana kesumattu ummata wallo kaabaarratti badin wayta magegge famaajiru namoonni miliyanan waytetti buqqaajiran kan argaati turrechuda cittille iddoonni qubate gaddisettille namoota irrededdeemne dubbisu fiyaalleti kaninni jirrechuda iddo garagaraat buuraale misooma mancaasu fakkeenyaaf kan akka daandii fudhachuu dandeenya qabeenya humna namaa oomisha oomisha mancaasu nama kesumattu gareen kun garee deebee biyya bulchuuf imalu akkan taane kan namatti mul'isudha maaliif midhaan gahaa jiru yerootti mancaasu kan argine bineeldota ajjeesuun waan akkasii kunniin mul'ata kanaafu gareen kun waan oggaa 27 kana dura mancaase yookiin taa'ise daraan kan amma argaa jiru baay'ee waan suukaneessaa fi waan namatti hin tolle. Hayi meegame kara keetti nufaati keessumattuu adda waraanatti deemuudhaani wantoonni ittiin ijaan taajabdan waa hedduutu jira garichi waggoottan 27 biyyattii bushaa ture keessatti saamicha garaagaraa gaggeessaa ture miidhaa xiinsammuu hawaasarraan gaati kan ture mee keessumattuu badii fi saamicha gareen kun gaggeessaa ture irraa akaa nuti waan achitti taajabdes kan waliin. Galatoomii rakke garichi gaagaa bara 1991 gara aangootti dhufeessi gama diinagdeenis siyaasaanis karaa garaagaraa ifi nama dhaabbilee barnoota olaanoo keessa galuun xiinsammuu namoota atuudhaan wantoota garaagaraa raawwachaatti kan ture gama diinagdeetiin yoo ilaalle kanaan dura namoota biyya kana keessatti lafee dugdaa qabeenya yookaan ikoonoomii biyya kana guddisuu danda'a keessatti maqaa garaagaraatti maxxansuudhaan karaa tuurashin miidiyaa hawaasaa yookaan nama barbaade immoo gara aangootti fiduun kanaan saayikoolojii yookaan xiinsammuu namoota baay'ee ataati kan inni ture ergasiis egaa kun milkoomnee fi dhiibbaa uummattoota yookaan hawaasa lammiilee Itoophiyaan irra ga'een garichi waggaa sadiin dura aangooraati kan inni deeme ergasiis egaa waggaa sadii kana keessatti hin teenye gareen kun gara naannoo Tigraay fi giddugala sanatti deemuudhaan hojiiwwan garaa garaatti kan inni hojjete keessaayyuu biyyi kun haala kamiin nageenya isaa tasgabbaa'ee yoo jiraate gareen kun deebi'ee gara aangootti dhufuu waan danda'uufi gama jiruun. Caasaa keessa caasaa isa duraa keessa isa bakkee jiruun ijaare nageenya biyyaa booressaati kan inni ture kanaa walii walqabsiise egaa mootummaan tarkaaffii olaantummaa seera kabachiisu sadaasa 4/2020 fudhateeti kan inni jiru kanaa walqabsiise egaa iizii kaabaa raayyaa ittisa biyyaa irratti tarkaaffii fudhatameen olaantummaa seera kabachiisu mootummaan tarkaaffii fudhachuu erga eegalee. Garichis egaa wantoota garaagaraa hojjetaati kan inni ture guutuu biyyaa keessatti jechuudha aangootti deebi'uudhaaf wantoota garaagaraa raawwachuudhaan bu'uuraalee misoomaa hedduu ifine naannaa isaa keessatti yookaan naannoo Tigraay keessatti bu'uuraalee misoomaa hedduudha kan manca'e manneen barnootaa waajjira buufataalee fayyaa hedduudha kan manca'e nuus egaa kanarraa ka'uun akka ogeessa miidiyaatti. Gara godina walloo kaabaa akkasumas walloo kibbaatti malee wantoota garichi gochaa ture daawwanneeti kan inni jiru hawaasa keenyas kanaan dura geessaatti kan inni ture keessumattuu akkuma isin odeeffannoo ani achi jiru dhugaa qabatama lafa achi jiru daawwattoota fi dhaggeeffattoota biraan gaati kan isaan turtani garichi badii raawwatu kanan hawaasni naannoo wasan jiru keessumattuu akka waan qaamni biraa gaggeessattillee odeeffannoo soba'anitti daddabarsaa ture jira keessumattuu gareen kun waggoottan sadan jijjiirama asitti jechuudha mootummaan gara. nagaatan ummataa tajaajillu haajee uyyuu malee garee sun gara kaabatti of geessuudhaan miidhaa garaa garaa geessaa ture erga
lulli kun raayat sabiyarat baname raayat sabiyaba insani lubusanya kantani tidarbe nanu tigray izi kabarate chura sana boda waran li akat abatuf motu man ethiopia yero opsa kenne fitikani nature sana boda debudan akumisin kastan wallo kafaf yakusma sin don garagarat nanu afaritis badikana geisat kanin nature me garen kun kesu matu nanu wasanat buurale misoma motumman biikenya iyettida gara gudinaat kande majirtu fedin hawasa heddo to jiraati fedi hawasa kanagal mangawdaf buurale misoma kanaka dandi kanaka hospitalota manin barnota gara gara ijara mat kanjuru garin gun garu nanuma tigray raw jelqabe rikichale gara gara eron itkutature kanin mulataati ture sanibre darmebmo kanawas nitin gargara mature manin jirenya dabalate hospitalota afi akasmas manin barnota iddo hadole nitin fayasani nitin argatan hospitalota gara gara eron barbare saature takanni isinis odefanno dawtota fi dagefoto brangatuftani me kanratinano sanati manita jabda madal kesumattu kanammati kaste kesa kandandi burale misoma garagara manca turan hedduda kesayu kambayesu kanesa fi namattin tolle gudinu mawallo kaba kesayu ana dirrero qatti kanan argetokko bufata fayya tokko tuture bufanni fayya sun kesumattu namot heddu kan tajajilu hawasana nawasana heddu tajajilases kaninni turechuda bufata fayya san manca sun samunjira erga samame kelle meshale achjiru meshale fayaftan erga samani boda deb ani manchasani demun kesumatu badi hamade chudan denye chuda iddo sana kakamne nu testaj dawanet kan turre chuda dawato te kenya brain la kumati ga turre iddo sanitti hawale na fan namoni nanno sanetta fan rakko hama gama fayati ni samudate waita marakko jabara kajran daiman heddu kan lafa na chitargine bufanni faya ana dirre roqa gudina wallo ka ba tergamu kun yero daf qorichis dufe bakkabu eti kaninne jurechu da guya qorichu dufusan namon da chittafan daiman jar solin gurguddo fi ha walin dun mi damani rakko hamaf akanya tatitti yero ti tarre galani qoricha sane gatan kanit arge baye wanna magaddisi swechu da kanechun garen kun amma gara biyebulchotti ufu fakkantane kanamatti bulisu gara hammenya jaba karawatani kesumattu fayyan namahundafu kan murte sada daimane fi hawata faso yanne qorichachi jiro erga same bodas bufata fayyasan barbade sedemun ihi kamal qaba kan jiro chikesatti lalu dandenya hammenya jaba garen kun qabu kanamatti muldisu fi hammenya kana wali wanjurati fakkato kakotitti wanta chitti dadabe wondi su kanesan achitti arge kesa tokko kana kesumattu motumani olantuma sera kabachi sudafi tarkanchi ongara gara gare kana ratfu dacha turida hawas mogotu biyetti kesajuru tumsas taisa turejra akumesina makastan edosanatti degersa elamile qesa qabenyra buqan kana durasimo lamile degersa anjiratan nanno tigray keses kanjira akasumasimo nanno ollasana keses kanjiratan midani fi qoricho teirosa manille video nakasmo leso nubranga turtani jirtu ega garen kuni kanatti qabate kesumattu biyottana labiye kenyi bromaduma biyetti sarbu daf biye kenyati dinon biye kenyi gudina biye kenya na wunefi akata ofi barbadan ti demu barbadan jara kanet fayedama akaturanle odefano ngara grafi kondalto ni motuma kasa kanturani kesumattu midale nanno sanati gature hawasa ftumse sota asfamajur hawasa de garse sota asfamajur akasti samun sani malmu isame gamme gara ketan galato miragge akumati kasu yalto ka wailiki ya erbon kasu yale garen kun kesaju sami chake sarati kanin yokan malle sa ke sarati kanin jalkabe kone bulchana no tigray rati kanin jalkabe aka garen walda gunanto ta danga chani gabasuti dibentan torbatam murale misoma kasmas kesaju dabata fayya mufatali fayya barbadani kajirane dabati chiro gara gara ta kabasati kanin chure male kun kana yechuni namni bulchisa baka jurura rakko furudandu kesa balle selano brati wa malay o kana formata kinne ni yadunsi rakisa gama kana lanu sin ndanda bachuda sana gama sana wali wala kafise erga ulantuma motumana kabachi sun o kana waranni aka adabatu motuman yiroto kotti wa murtese gamto ko waranni adabatu no murtaye motumani waranna abe turusa yadatama kana wali wala kabasite umnoni junta o kana tplf o kana w7 somali tigray malgochu yar kabani dukasa kuma motuman dabe sana tifani wirara nanule akasuma nanu afarifi nanu amarati kan sanjal kabani achite jal kabani siga namne gunale o kan bufatale gara gara kesa de mani bolle su kan sanjal kabani nui siga gara agaya afriti karasi de mani gara nanu chati o kan wallo kaba gara ga shana fi akasuma magala ko njidam kesa kan ture achite siga burale mi soma fi akasuma kesa
awasna katas gabayen tenye fikanisan ojit insamu awasara tojota fikanisan turan akafa kenya tekasu kan dende yukan juntan savra kana kabate yukanmu baka kana jira jadi ni sura media awasa yukan sura to kan ibaka to kote post ko dani awasna kaje kamufi kana nan sana gadi se baka su gocha turan kanisan ana gashana fe kasumas koni fi garagara kana keset sana wali wali kapasite awasni nan sana di se be erga awasni di se be sana chide be ne chigalani manin barnota ke sa yu magala hokan gashana fi kon ke sa manin barnota ma jasa tikani san turani akabar baran bu fata sani kudani ti ta jal yalma hokan tikani garamati kani san turani kana wali wal qafise ga jal qama san tin samwa wasara tikani san ojetan tora media wasa surat ko kani hokan namon muras baka kana kabanne dan awas nimo rakko na genyaw ma min lolu kan rakko na kenyaw ma jala bakachuf bakita di se ga di se be ti samwa wasara tikani ojetanin awas nimo bakita di se ke san mo baka sana dufani buralim so makane na kadandi tufani dandin yoro ci ganyu daga dan tufami ta kanin juro manin barnota ba isani akadura miti foddan cecebe ta kanin juro kanin kanuti ubanne ayi kesumatu qabeenya ummata fi kan motu ma barbede su demeratan garin kuni senessa to kuma ipsu wogotan digde mi torban darban etiopian yoro kanisla gudate dandi gudina recew oso qabdiyu garin kuni akwan biyati ke set jijiramni gama demokrasi tinjiru gama gudina tinjiru defanno so walle biyotani alatif kesumatu biyotani atif kenna akature ogeyoni kanisan ka sajirani dugam biyati ke set jiru isa kanada ega garin kuni amma duguma oso gara dangotu fiti ummata kana fiyati kana gudisuf tajajilu fi kanjo sunus gafi to kwano moda wogotan digdemi torban san hojini no jata ture biyati kuni kada ke sa kan bani juru fijreni hawa sa kan jijiran tai sa akature dugala fajru da kamul lisum kesumatumo garagaruma yada garagaruma siyasa jirachu danda garagaruma yada ka garagaruma siyasa mo kanitini furamu garamaritini garawolotini yero garagras abotin amanta abotin gada akasumsumo jarsulin biya garamakalele demudan wantukun akafuram kanadro geisani bachat kanturani kanibras darbe bijolin garagara kara araratin wantuku furamu akakabu fi motuma etiopia fis kare sanafs de sudan motuma etiopia kanafudachu dan dukasni atabatuti rakonjuru gara maritin afuramu jedet kanindatu akumsin amakastani sanaboda ka kanat dan garin kuni qabeny nanno wasanati umannunti nanno wasanati tajajila majrus barbadesa akasumasimo nanno olla sajirannis ciya kanture kesumatu kanadura haswa ministru mumme dr abiy ahmed manamare bakaboto mataratti kasan kesa kayadennu waldabde woni fi akasumas walitbuin sabiyatti kesatti ibatokko umani kesa kanin kan rawatan gariti pellefifi irgamto tasakatan kaati kanin ture ega garin kun ammas biyetti ke satti do wangaragaratti qamule isaf bitamani fi qamule isaf ergamu dandanin nagenya wasa walitti busuda fakkasumasimo hawasni duda walin jirenya fi walin wogaba ejiracha ture kan boresuda falini tojeta ture jirati kanibre darbega akumisina makastan godina wallofi nanno afaretti badin nigeisa ture mirganamu marle tiba mirganamu ma ke sattille kan isagafajisu akate odefano mbajiran kan jirani me sinwanti tajebgan tiba mirganamu ma wali walqabate nanno sanatti kesumattu matin daima mali akaftu daimti mati mali akaftu alisan sirawata turanjiru garajabu ma sani kan akamtepsitu kumatikaste ka wane du tutukteti kan jirechu da kesumattu garen kun biye kesa qofa wokin biye lamile biye kenya qofa sontane idila dunya yu akantane tikanan kasu akka fakenya tiwato ko kasu barbada sirratti dabban nyaata dunya nyaata isane findesa gare biyesa nando tigray gutumat nyaanne ni diata konkolato ta dibba fur nyaata nando tigray gesan kesa konkolato so domi sadde qofa gara dabata nyaata idila dunya tikan debe chuda kun garen kun hangam addunya yu samuftaw addunya yu nyaatuftaw kanamatti muldiso askesatti konkolato ni kunnin lamile biye kamittura katane miyata kan gesani hata wuti garen kun gare of jalata gare hama kate konkolato ta dibba fur gara nando sanat ergaman kesa konkolata soddo mi sadde qofa debi suda kan hima be chuda garen kun ofra darbe lamile garbro biye biratit addunya gutumatti rakkatu heddu akkan gargaramni tay surati gay mata isa bachati kaninni jiru chuda kesumattu nanna wasanittu wanti arginu isanu mananno tijiratan dalatotu matigray dargaggotu matigray gara woranaatti bobbasun umrin isani heddun isani umri isa 18 gadi akkate daimana akkate wa heddun balla ragalen gara gara fi qabata manijanille kan argine chura jitti kana mirkanesu kan danda machura daimana isani ti yada kan jirre lamile idila dunya tirakole wal fakkata waran iddo heddu jira dabban nyaata deesu kun kan addunya chura
nyaata iddoo rakkoon jiru kana hundumaa konkolaataa kanaan kan geessu miidiyaaleen gaafachaa akka turan illee qabataman argaati kan inni ture jechuudha. Xiyyeeffannaa addunyaa burjaajiin inni gama miidiyaatiin gareen kun raawwachaa jiru baay'ee kan garaa nama nyaatuu fi akka hamaatti kan hubatamuu qabu jechuudha. Addunyaan guutumatti konkolaataa kanarraa beekuu dandeessu. Konkolaataa kana midhaan achi fe'amu sanarraa fayyadamee konkolaataa akka deebisu dhaabbanni idil addunyaa kun nyaata kan dhiyeessu jechuudha. Deebi'e akka dhiyeessineef ta'ee gareen kun ofii badees ummata hedduus balleessuuf akka imalu waan namatti mul'isu achii tilmaamuu kan dandeessu daa'imman gara fuula duraatti qabee daa'imman adda waraanaatti fuula dura ergee gara duubaatti ofii hafuun waan akkasii mul'ata. Iddoowwan isaan badiiwwan garaagaraa qaqqabsiisanii deeman hedduu hawaasa naannawa sanaa dubbisneeti kan inni jiru jechuudha. Akkaataan inni nama itti buqqaasisullee tooftaaleen inni itti fayyadamu waan dhalli namaa irratti fayyadamnedha. Keessumattuu meeshaa waraanaa tokko nama 10 ta'ee dhufuudhaan meeshaa waraanaa tokko qofaan erga dhukaase namni erga baqateef booda saamichi inni taasisu kaayyoon garee kanaa deebi'ee biyya bulchuu, deebi'ee biyya kana misoomsuu, deebi'ee biyya kana ijaaruu osoo natti hin fakkaanne ana saamuu maallaqaatu rakkoolee garaagaraa hawaasa biyya kanaa irraan geessisuu waan ta'u kan qabatu kan gama addunyaatiin jirullee akkuma amma kaase kana kanaan kan walitti hidhatudha. Meegamee gara keettan ufaati keessumattuu hawaasa naannawa daangaa sanarra wal lukaabas jiran ilaaltaniitu kan isin jirtanii gareen kun garsitti erga dhaqee booda silaa akka idil addunyaatti daa'imman gara waraanaatti geessuun dhorkaa akka ta'e ibsameeti kan jiru, seerris kaayeeti kan jiru, manguddoota akkasumas immoo dubartoota umurii isaanii deemee garasitti geessuun dhorkaa akka ta'e kaasati jira. Garuu achi keessatti wanti mul'achaa ture sana warreen harka kennatanii booji'amanii raayyaa ittisa biyyaa keenyatti warri as gara kanatti waraanichi nu hin malu jedhanii warri harka kennatan kan isaan kaasaa turani. Mi'a kana keessatti maal taajjabde? Waraana sana keessatti ani waan akka ogeessa miidiyaa tokkotti kan inni taajjabe keessaa yookaan gareen TPLF kan adda bilisa baasaa uummata gaayii qeeruma isaatiif kaasee jalqaba mirga namoomaa dhiibuu irratti dhibeenta 81 gara 90 kan dhaabbanni koomishinii mirga namoomaa addunyaas kan Itoophiyaas baasaati kan inni ture. Kanneen keessaa umuriin daa'imman adda waraana keessaa adda waraana garaagaraa jedhamu irratti hirmaadhee qaaman achirratti kan arge ijoolleen achirratti hirmaatan gaa dhugaa ijoollee waggaa 13 14 keessatti umurii isaanii akka baadiyyaatti akka ijoollee baadiyyaatti dhaanne nama horii bira dabarre horii tiksuu bira dabarre meeshaa gurguddaa kana dhiichisanii adda waraana irratti kan isaan hirmaachisaati kan isaan turanii even achirratti raayyaan ittisa biyyaa olaantummaa seeraa qabachiisuuf ijoollee kana karaa nagaa kan harka kennatan jiranii karaa amma olaantummaa seeraa qabachiisuun kan karama olaantummaa seeraan kan isaan tursiisanii kan isaan hin jiranii raayyaan ittisa biyyaa ijoollee sana qabee yookaan dhukaasa yookaan waraana keessa dhukaasa fi tokkoof walitti dhukaasu waan jirudha. Ijoollee sana daa'imummaa isaaniin hubatanii yeroo isaan dhukaasa dhukaasuu dhiisanii harkaan deemanii qaban yookaan immoo tooftaatti olaantummaa seeraa kabachiisan itti fayyadamaa turantu ture achirratti. Kun immoo agarsiisa mirga namoomaa jechuun immoo daa'imman yookaan daa'imman umurii isaanii lolaaf hin geenye akkuma seera addunyaattis yookaan akkuma seera biyya keenyaattis daa'imman umurii isaanii hin geenye lolaaf hirmaachisanii sun immoo ajandaa miidiyaa ta'ee mootummaa yookaan qaamni olaantummaa seeraa kabachiisu ijoollee kana yookaan ijoollee yookaan daa'imman lolaa dhufan kanarratti jenosaayidii yookaan jecha biraa barbaachaaf ijoollee kana hirmaachisanii hooggantoonni karaa duubaatti kan isaan jiran achirratti kan agarre fuulduratti ijoolleen dhufanii karaa nagaa harka isaanii kennatan jiran ijoolleen harka isaanii kennatan sun kan isaan kaasan dirqamaniitu mana tokko keessaa bulchita naannoo Tigraay keessaa namni tokko dirqama kan adda waraana irratti hirmatu nama guddaasaa ta'u xiqqaasaa ta'u keessaa immoo dubarran yookaan shaarmarran umurii isaanii waggaa 13-16 adda waraana sana irratti hirmaataniiti kan isaan jiran. Baay'ee isaanii karaa nagaa harka kennatanii kan immoo karaa nagaa harka kennachuus hin barbaanne kabajummaa yookaan olaantummaa seeraa tarkaanfii mootummaa fudhataa jiran olaantummaa seeraa jala oolaniiti kan isaan jiran. Kun kan inni agarsiisu akka nama dhuunfaa tokkotti yookaan immoo akkuma nama uumama tokkotti yoo ilaalte mirga namummaa sarbuu isarraas immoo darbee ijoolleen kun yookaan namoonni kun olaantummaa seeraa kabachiisu yookaan tarkaanfii fudhatanii garuma aangootti osoo dhufanii. Kanaa boodas carraan biyyu kun ittiin buluu qabdu maali kan jedhu gaafisa keessattuma maaliifi ijoolleen daa'imman kana karaa irratti miidhaa isaanii agarte akka nama tokkotti sitti dhagahama. Kanaafuu gareen kun otoo gara aangootti dhufees waggaa 27 yookaan waggootan darban 27 dura saayikoolojiin itti gara aangootti dhufees oonu umurii keenya qabu baannes namoota irraa yookaan abbootii keenya irraa dhagaa ture 91 dura jechuudha. Erga 91 gara aangootti dhufee akka lakkoofsa faranjii jechuudha. Akka lakkoofsa faranjii jechuudha. 83 gara aangootti kan isaan jechuudha. 91 akka lakkoofsa Awurooppaatti jechuudha. Ergasii kaasee gaaxiinsammuu namoota bakkee garaagaraatti isa gama barnootaatiin gama dinagdeetiin gama garaagaraatiin dinagdeedhaan hundaan addaan qoodee gara aangootti dhufe. Erga aangootti dhufees immoo saamichaa fi okora garaagaraa sabaa fi sablammoota gidduutti uumee rakkoo geessaati kan ture. Dhiibbaa tureen bahe
amas mo ibadan gara angoti dofun saaf salmoto walati busun akuma ate kaso fukalte wagato ko kesa to gasa di kesa ti wali walati mo sadi batoko fikura sadi kan rawate garich kan neke samtu milkom ne sum milkaf di nati tegal a cigale mamam awasarati iba daiman mirgana mo manaka gafatan umman yokan umman dunya mo Ethiopia rata ko bagab wala tuma sira ka bace sofi wa to kofa ta gafa sana daiman rati mo tuman rako umira ila cha kana ko mufi rako wangara garati rawata mate kanin ture namon yo kan daiman kara na gan arka sani kanin tanjiran kanin mo tuma sira jala sena njirani kanin asof ne ga yo kan dubbisne dirqamani gara da warana tir ma cha ka jirani kan sanu ka sani rakki haye gudda gala to mada ga kesu matto e garen ku dirga akuma sin kasta no gare badi gare shoro kesa kate gochin ni la ferrati rawata jiru kamulli swada sila daiman manne barnu ta dakani bekum safi dande ti biyetti bushu biyetti de garu mati sani fi ofisani tin foye fachu kaban oto baachu kaban gara adda waranati akasan dirqamani ergaman isnu achiti argitani warren achira turain ra dubistani kan duga jiru battani da garu dugan kun so jiru midaleni dala dunya tokotoko akwan motumman mirga garasana sarbet kan sanka sanjuruti midalen modugala fajuru kana mulisura gari shuruf kesa kana akade garuti wantisan gaggawa saturan wantisan dabar saturan defenno injira kuniman mulisalata ijagaste sumate maljetmes kumatekaste agenda midale edela dunya heddun falla nuti arginete anijel qabu mayo sindeme asindemne waan kana adaba fachuuf baaye barbaada ture akata saataye carra argadde demo kotti baaye ngamada malif ololli media hawaasa irratti argitu fi qabataman wanti adda waraana sanitti argitu garaagarumma guddaa dha kaninne qabu jechuudha kesumattu asitti medialeen hawaasa waa edduka edowa nakka kana aanonna akka kana gudinaalee akka kana adda bilisa baasa ummata tigraay yookiin garee badii kanaan qabame onni jedhu barraa halkanii guyyaa barraa medialeen idda addunyaallee isa fuudhanii waan deeman waan natti fakkaatu tokko kanachitti arge akka tasaa waan narra ga'eetu jira iddoon jiru aanaa dalaanxaa magala wagalteena digiramtu eddo waranne magegge famajiru kilometre shani targame guya chitti oji balda ojecha ole galgala dofeyo gabasu galgal ma midiale hawasar wagalteena fi nanon hay qabameera wanjiru odun jira hay kanjedo garbisun warabame jira bishanitti makani akwa nanno sun toatame fakke sani halitti midialen heddun gabasan argati kaninde turechuda qabata mare no oswana chijiru somni kunimmo kan gabafame kanaf nama acci dake argeb garu garagarumma gudda da kaninni qabu medialen idila dunyas kana baqatani osontane wan waraba measi acci ergamo kin wan medialen awasa afarsu kana fudani ojir olchaniti wan nat fakkato ichu asumastu wan kesa jiru fakkato fedi wan kesa jiru fi garu wanta acci jiru fi garen kun ballesa jiru dugumatti mediale adunya kanen jala maqeti wan jiru qabata man wan ref kasa san rawbachun indandam asumatti kannu acci olle magale san kesa olle magale kun toanno isani arka kajirutti godani gabasun wana kasakasitu jira kanafu ololli kallati garagaratin tamso mediale hawasas mediale madden ala rasatu facebooki mediale kanen biro ratti kanargiru wan kanan fallada kanafu namacci daketu kanas arga fakkenya ummani wallo kabaf kibba kesa jiru heddun ajajale warana acitti dubbisne heddun ergan isaniti media biye kesa kanden timaturan nordo faada odefanno nu kennan wajjin taada kan isan kasan walola media le hawasatin imakfamina qaye kesa ngedistani ndemina wanjeru kan kasan heddun isani burjaji media hawasatin kan qaye fi qabenye isani rabu qaye chu dandeen humni kun humna jaba qabate oson taana kuma jalqabarrattis kasa ture namashan kudan taaneti kan meesha warana takatti dan sobani dukasini hawas akka facau kan taisani facebook ratti sura matan sudan iddo kana qabanneerra iddo kun kan kenya ergeje ani hawas ni salale ergo iddo kun appe famera ere iddo qaisani gaddi se kan de hanqina ode fanno timale dugan jirtu fi qabataman wanti sana citti gaggeessa jiran walirra fago akkate burjaji olola sobati nam heddu qairra buqisa akka jiranle tilmamu wan nam rakisne kana mo carrar gadde citti demun kiya wan kana akka adaba fadura taiserana haye kesuma tolol soba tabileni gare tplf kanan hunde feman gara social media tnis gara mo mainstream tanis biyala tani kan nefaca san turani tkan san jirani kesuma tumo burjajin kuni hawas ndra ko fakka satlamu nanawa danga sanati rawata mat kanin ture taisat kanin ture kanarat miati mal taj
kan ratu wani taja be kesa juga midalen biyala biya kan kesa jira ni danta mata sa ni fi danta biya sa ni tekan sa ni e gani biya kesa ti fana o kan biya kan kesa ti sina ni kan sa rujitan sa ni tora midia wa sa ni wan barbada ni wujan de agasi wan timiti ga to ti midalen biya kesa kan ina ka YouTube fi kan nembro faida dun fa fa jecha yuro sa ni ti biya di kan ba yeto kan mudatu akuma irko wan kasu yale ani magala kon kesa tore gafa sidan ne gafa agayya ku da frito ndo guruba de kama barko la mafi sa kesa chuda magali ti kesa chi jira tora media wasa Facebook media ne biya la fi kan nembro BBC fi kan nembro da balate umna adab risa ba so mota te graje la ka jiftu da kan sane en kasa jalan kuni male fi midan biya kesa faida dun fa kuma maka sane wato to YouTube da fi an yo kan like ya gacho bi kan mo nem erga mo ta saka bondo ni kan dugo na genya biya ti fojeta ni kan mo biya dege faida dun fa guyang go kan guya tiara tin bulu fi faida san kan de mo ne midale ne gara gara ti kan sane jalan kan tora midia wasa tam sa tori kan den gara gara rase gafa gara gara rati adde wara na gudda yo kaloli gudda de matore sana raya ta sabiya a ci turre akaw ge sa media ti media da ija ki yanin arge raya ta sabiya lantuma se rafrate gara do batti umna de adde bi sabasa gara no le kan nimbro ti baka chati kan ni turre a the same time mal je dami fotora media wa safi media bi yala ti de bi ati kan ni turre nana gara gara fe kasuma se gashana umna adde bi sabasa tigray jala jira da ni tora media wa sa media lem je ala waraka fu da ni kan sa ti gabasa ti kan sa turre kunmo mala gar sisa ni ka fe de dum fatbe de bodugum yo kan biye de ko dafi ndikan mo biye jaruf midalen qabata man wanci tergan ummata ngane eddu da kan sanjiran garu awasni malgo chuwa ka kam kunaka am sati sot yakka wonnoti si wala toro toro midia wasa ke sayu Facebook na sta e biya dunya kam murasti se wambar bade ko te toro midia wasa ke sot wambar bade de sunde nes me ke su matto e achit kan ilaltan kan silaltan rayat sibiya mira ni biya ti ka bachi sudaf ka bu ke sati gaggabaabsati naqasan kanarratti waayeddu kaasu ni dandaama keesumattu asitte roobaa ye kan arginu raayyaat sabiyaa de garamaat kan inni jiru qabeenya maallaqaanis looniste hawaasni baldaan akka duuka jiru kan kaati ture miidiyaale biyya keessaani achittis kun hiika guddaa akka qabwaan achi dhaqee argeet kan inni jiru jechuudha keesumattu magaalota itti dhiyoorra abbootiin qabeenyaa jiran hanga dhaqanii iddoo sanitti laaqanaaf feeruuti kan isaan ga'e kan argechuudhaan akka dhuunfaa keessatti jechuudha iddoo deeme sanitti kunimmo baay'ee akka isaan gammachiisu xiinsammuu isaa keessa jiran jajjabaa akka ta'ee fi raayyaan itti sabiyyaa akkanu asii haasofnu akka hawaasni kamiyyuu iddoo kamiyyuu isin cinaa jirra jedhu caalatti hawaasaa olitti biyya isaa tajaajiluudhaaf murannoof akka ka'e ajaja isaa eeggatee dirqama itti kenname akka baatu qabatamaan kan nuu kaasan jechuudha gootummaan isaan keessa jiran hanga lubbuu kennuutti dalqaba murteessanii akkumatti seenan hojii bal'aa hojjechaa akka jiran kan kaasanii hawaasni deeggarsi iddoolee garaagaraatti wayita ammaa taasifamaa jirullee akka baay'ee itti gammadan kan isaan kaasan jechuudha dhuunfaa dhuunfaanillee dubbisuuf yaaleeti kan ture jechuudha nuti lubbuu keenya kenninee as dhufne biyya keenya bilisa baasuudhaaf qophiidha hawaasni keenyas maallaqaanis ta'ee qaamaan dhufanii hanga laaqanaasitti nu affeeru hanga nu daawwachuutti gaanii kanaafu xiinsammuu keenya baay'ee cimsaniiti kan jiranii lammii akkana si cinaa dhaabbatu maal wanti goone maaltu jira waan jiran xiiqii biraa keessa kan isaan nama seessan hayyee gammi gara keettan fa'aati keessumatti hawaasni qabeenyaa fi maallaqaan sa'aatiyaan deeggaraati kan ture kanarratti egaa wantoota garaagaraati kan kaasaati kan turani egaa marii kun taasisaa turre naannoo sanatti waan isin taajjabdanii fi akkasumas immoo deeggarsa raayyaatisa biyyaatiif naannoo sanatti taasifamaa jiru keessumatti immoo dhiibbaa mirga namoomaa gareen TPLF geessaa jiru irratti kan waliin mari'anne egaa kabajamoo daawwattoota keenyaa nutis egaa gaazexeessitoota adda waraanaa deemuudhaan kanneen kanarratti kan isaan waan isaan taajjabanii fi wantoota achitti immoo ta'aa jiru kan nu biraan gaane jechuudha isinis nu waliin turuu keessaniif galanni keenya guddaadha nagaan tura.